Namichi qaroo dhabeeyyiin kun maqaan isaa Gustaavoo jedhama. Guyyaa tokko yeroo gara mana isaatti dhufu jaalalleensaa dargaggeessa biraa faana turte. Jaalallee koo jechaa ishee waamaa yogguu ol seenu rifattee utaaltee kaati. Naa dhuftee jaalallee koo reefan hojiidhaa galaam jettee dhungattee isa simatti. Dargaggeessichis akka ijji isaa hin agarre waan beekuuf qoma dhiibee ciisee isa ilaala. Booda garuu suuta jedhee ka'ee uffata isaa uffata. Kana gidduutti Gustaavoon obboleessi koo hin dhufne bilbiliif himee waliin laaqana nyaanna jedhee ishii gaafata. Wanti nama ajaa'ibu obboleessi isaa kun dargaggeessa ishee faana jiru kanadha. Tole nan bilbilaaf jetteetu dargaggeessichatti mallattoodhaan itti haasofti. Yeroo kana dargaggeessichi balbala banee deebisee cufeetu akka nama bakkeedhaa dhufu obboleessa koo jechaa ol seena. Isheetiinis Andariyaa akkam jirta jedhee nagaa isaan gaafata. Andariyaanis hedduu kolfaa waan baay'ee nama ajaa'ibudha. Ituu maqaa isaa kaasnuu dhufe umriin isaa dheeraadha jetteetu qoosti. Innis itti dhiyaateetu obboleessa koo waan laaqana na affeerteef hedduu galatoomittiin jedha. Dargaggeessichi Ivaan isuma biratti ishee dhungata. Yeroo kana Andariyaan waan nyaatamu qopheessa taa'aa jetteetu gara golaatti deemti. Gustaavoonis laaqana nyaannee booda oduu gammachiisaa tokkoon isinitti hima ittiin jedha. Otoo taa'anii haasa'anii pirojektii inni biyya Arjentiinaatti dorgome tokko akka injifate itti himeetu pirojektichas kana booda lamman keessantu naa hooggana ittiin jedha. Isaanis gammachuudhaan isa galateeffatu. Kana gidduutti Andariyaadhaan mee al tokko na dhungadhume ittiin jedha. Ishiinis yeroo ol kaatee isa dhungattu Ivaan garuu wal dhungachuu isaanii obsee ilaaluu waan dadhabeef hingaa jaalalan baay'isinaa ittiin jedha. Guyyaa biraa Ivaaniif Andariyaan wal dhungachaa waliin haasa'aa jiru. Gurbicha jaamaa kana maaliif hin dhiistu ittiin jedha. Isheenis hanga inni fuudhaaf ishii gaafatutti akka isa hin dhiisneef qabeenya isaas dhaaluu akka barbaaddu itti himti. Ivaanis yaadi kee sirriidha garuu namni biraa akkasii tokko hin barbaadu ittiin jedha. Isheenis deebistee wantan jaamaatti heerumu sitti fakkaata garuu hanga qabeenya isaa kan keenya godhannutti obsuu qabna ittiin jetti. Innis deebiseetu yogguun isa argu akka inni bareechee si kaadhimmatuun itti hima ittiin jedha. Isheenis deebistee akkan qubeelaa guddaa barbaadus itti himuu hin dagatiin jettee itti qoosti. Kana gidduutti Gustaavoon balbala dhadha'ee ol seena. Andariyaan suuta jettee dhokachuu yaalti. Gustaavoonis ol seeneetu Ivaaniin obboleessa koo waa si mariisuun barbaada ittiin jedha. Ivaan yeroo kana natti rakkoon qabu maalidha ittiin jedha. Andariyaatiin kaadhimmadheen fuudhuu barbaada garuu xiqqoo keessi koo na sodaateera. Tole naa jettii laataa jedhee isa gaafata. Innis ishii faana ijaan wal caqasaa gammachuudhaan maaliif si diddiree gaafadhu tole siin jetti ittiin jedha. Kana gidduutti Andariyaan suuta jettee yeroo ba'uuf jettu Gustaavoon fooliin urgooftuu ishee funyaansaadha. Yeroo kana Andariyaan as jetti moo foolii isheetu natti urgaa jira ittiin jedha. Ivaanis lakki dogoggorteetta jedheetu dhimmicha harkatti busheessa. Lakki kun foolii isheeti an foolii ishee sirriittan beeka kun urgooftuu isheen dibattudha ittiin jedha. Garuu Ivaan amma oduu dhiisiitii waa'ee dhimma sagantaa kaadhimmannaa kee haasofnu maal gochuuf yaadde ittiin jedha. Gustaavoonis wanta hunda reestooraantiittan qopheessuu barbaade jedha. Guyyaa biraa Gustaavoon firii qorannoo ija isaa baruuf gara hospitaalaa deemee ture. Doktarichis qaroon ija isaa yaaliidhaan deebi'uu fi akka danda'u oduu gammachiisaa itti hima. Yeroo kana Gustaavoon hedduu gammadeetu doktaricha galateeffata. Doktarichi garuu hanga yaalamtee fayyitutti dhimma kana iccitiidhaan qabadhu ittiin jedha. Gustaavoonis dhimma kana iccitii gochuu waan barbaadeef hospitaalichaa ba'ee gara Ivaanitti bilbila. Ivaan garuu Andariyaa faana waan garaa isaanii raawwachaa waan turaniif bilbila kaasuu hin dandeenye. Yeroo kana gara Andariyaatti bilbila. Yoggaa isheen bilbila kaastu oduu gammachiisaa tokkoon siif qaba. Hojii ariifachiisaadhaaf karaa deemuufan jedha. Yoo danda'ame uffata ta'ee Ivaanitti na ergi ittiin jedha. Akka ishee jaallatuuf akka yeroo hundaa ishee yaaduus dabalee achumaan itti hima. Isheenis hangan si yaaduufan kan si jaalladhu tilmaamuu hin dandeessu baay'een si jaalladha ittiin jetti. Ivaan kana dhagaa waan tureef jaalalleen kee jaamaa qofaa osoo hin ta'in gowwaa du'aadha baay'een si yaada siin jedhe miti.
ittiin jedhee qoosa. Guyyoota muraasa booda yaaliin qaroo ija isaa xumurameetu akka inni suuta ija isaa banu doktarichi itti hima. Gustaavoonis suuta jedhee ija isaa saaqa. Wanta nama ajaa'ibu qaroon ija isaa bakkatti deebi'aafi. Yeroo kana Gustaavoon hedduu gammadee gammachuu isaa jaalallee isaatti himachuuf akkasumas jaalallee isaa bareedduu sana ijaan arguuf saffisaan gara manaatti deema. Andiriyaa jaalallee koo jechaa ija isaatiin ishee arguuf ariifatee yogguu ol seenu qaroon ija isaa garuu wanta inni amanuu hin dandeenye arga. Jaalalleensa Andiriyaan Ivaan faana jirti. Innis wanta arge amanuu dadhabeetu akkuma duraasaa jaamaa fakkaateetu ishii waama. Isheenis jaalallee koo naa dhufti hedduun si yaadee ture ittiin jetti. Innis hedduu rifachaa anis baay'een si yaadee ture ittiin jedha. Wanti hunduu nagaadha? Bor malee har'a hin dhuftaa kee hin beekun ture jettiini. Wanti hunduu nagaadha, homaa hin yaaddayin ittiin jedha. Garuu Ivaaniif bilbiliitii dhufuu koo itti himi jedhaani. Lakki dhiisii isaaf hin bilbillu, baay'ee waanan si yaadeef qofaa keenya ta'uu qabna jettee ofitti qabdee isa dhungatti. Yeroo kana urgooftuu dhiiraatu sirraanatti urgaa. Eessaa fidde jedhee ishee gaafata. Isheenis sesseeqaa eeni urgooftuu dhiiraa bitadhee tanan dibadhe jettiini. Tole haa ta'u, bor garuu sagantaa biraa hin qabatiin si ajaa'ibsiisuun barbaada. Sarpiraayizii si qopheesseera ittiin jedha. Isheenis gammachuudhaan sarpiraayizii baay'een jaalladha jettiini. Innis sarpiraayizichi wanta ati jireenya kee guutuu irraanfachuu dandeessu miti jedhaani. Yeroo kana Ivaanis wanta inni qubeelaa isheef gochuu yaade itti fakkaateetu boodaan dhufee hammatee ishee dhungata. Guyyaa sagantaa sarpiraayizii sanas Andiriyaan uffata bareedaa uffattee dhufti. Ivaanis saganticha irratti waan affeerameef obboleessa koo jechaa uffata miidhagaa uffatee ol seena. Andiriyaas ofitti qabee dhungata. Yeroo isaan wal dhungatan gana Gustaavoon keessi isaa gubachaa ciniinnateetuma obsa. Gustaavoon koottaa xoofoo keenya olaa kaasnu ittiin jedha. Hundi isaanii dhugaatii isaanii fudhatanii dhaabbatu. Innis itti dabaluun ani xoofoo koo amanamummaa fi kabajaaf akkasumas jaalala guddaa isin naaf qabdaniifan ol kaasa ittiin jedha. Isheenis eheeni bareedaa koo, anis jaalala keenya sami'aa fi haalli kamiyyuu isa hin jijjiirreefan xoofoo koo ol kaasa ittiin jetti. Battaluma kana Ivaan obboleessa koo baay'ee si jaallanna ittiin jedha. Innis deebisee anis lamman keessan baay'een isin jaalladha ittiin jedha. Itti dabaluunis amma gaa sarpiraayizichi eegaluuf waan ta'eef haa teenyu ittiin jedha. Yeroo kanas Andiriyaa jaalallee koo saanduqa xiqqoo kana fuudhii banimee ittiin jedha. Isheenis gammachuudhaan saanduqicha fuutee yogguu bantu saanduqichi duwwaa ture. Duwwaa ta'uusaa agarteetu hedduu rifattee iyyiti. Innis utaaleetu hudhee ishee qaba. Callisi, saanduqichi akkuma laphee kee duwwaadha ittiin jedha. Obboleessa isaatiinis saanduqa kan biraa tokko akka inni banuuf isa dirqisiisa. Yogguu inni saanduqa sana banu saanduqicha keessa saantima 3 qofatu jira ture. Gatiin kee saantimoota kana hin caalu ittiin jedha. Wanta ati na biraa qabdus kana qofaadha jedhee lamman isaanii wal faana mana isaatii ari'ee isaan baasa. Ji'oota muraasa booda Gustaavoon otoo inni paarkii tokko keessa taa'ee bashannanuu intalli bareedduun tokko dhuftee cina isaa teessi. Ishii faanas wal dubbisanii wal baru. Adeemsa keessas wal jaallatanii ishii fuudhuudhaaf ishii kaadhimmata. Kabajamtoota daawwattoota koo seenaa fiilmii kanarraa wanta hedduu akka barattan abdiin qaba. Yoo isinitti tole subscribe fi like taasisaa. Yeroo biraa fiilmii biraa qabadhee isiniin dhiyaadhaa. Hangasitti nagaannaa tura.